Wallahi jaarsa akka keetii rabbi naa kanu caffee qabaluti kan beeyne. Eh, José Grau. Okay, okay. Eh, eh, أنا eh, قلت طيب. dhage, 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 dhaabuma seenna. ومدام هذا مدام إيه نعم. Dhaabuma seenna. Eenyu Hulle. ما أنت Dhaabuma seenna, dhaabbu. Olii si dhagaa dhaabbadhu. Namatti seenna. والله لك يا Aboo erga dhufa gurbaa. Nanaqii jeeti chita. والله كمان Erga dhufa hin arganne, hin arganne. Haroo carcar. Haroo carcar namni takka takka akka barreesse. Takka takka barreesse hoo? Okay, carraa takkaa si kenna kana booda si yaamu gaa hoo. Si yaamu ooluu nan daabbileessa. Eh, akka mooxaan gootanii. Isti dingarree. Hin barreessine sin garre. Caffee Eh, eh. caffee jaarsa akka keetii akkana mataan boonu rabbi naa kan wallaahi laaziman. Kunoo kunni Ani boona warra kunni boona. poolitikaa kanan fadhu beekee Kunoo warra poolitikaa kun kunni qaatara boona. bula. Kunni boona kan olee kunni boona laata. Mee mataa ni Awwa qabaa caffee. rifeensa ni qabaa bakka kanatti. Ni Wayya qaba ni qaba ni qaba ni qaba. Bani jii ni qaba. poolitikaa caffee keenya poolitikaa kana mataa waa uffite sirraan jijjiira jireenya. Wallaahi laazim. Mee haroo jajjaba. Hunoo laa hunoo laa hunoo laa. Nas beekee Awwa yoo fuullee mataan baay'ee. isaa qodaa rifeensi isaa qodaa kana fakkaachuu baatan fedhan. Hunoo hunoo laa. Mucayyoo As tun beekee tajaa'iba. jajjaba. Mucayyoo Eh tun tajaa'ibaati bar. Hiikaa. beeyte beeyte Fuullee. fuullee Wayyee Akkam beeyte jirta beeyte woytu? naga gogaa mees beek. Maali yoo? Umaatii miti as beek. Maali yoo? Nama laalu nama laala mul'atu bar. Daasii yeroo jarjartee subhaanallah. Nama laala mul'atu bar. Eh? Maa akka narbachiiftu suusumalatti dubbattu obboleessa. Akkam jirtan? Eh Hiikaa yoo? Abdi wallahi inni naaf ta'a subhaanallah yaa shaggooyyoo hojii taphadhu beektan akka sheeka keessa kanatti akka sheeka sheekaan na godha. eh Fuullee. deebinni Bar dhukkee namarraa kaaftaa barate. Eh? Wallahi ta'inni ta'inni keessa lama waan hin taane booda dirisa illee gochuun mangistii bar caffe. Akkana boo galata. isa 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 anaa si kenne ta'e eenyu Galatoo. fuullee isa anaa si kenne nama kaaye Jaarti qaba karakkoon jaarti qaba bar. nama godhata maal qaba Umaa foorseel irra jiraan sodaatin. Maal jechuudha gaa? Horsee jechuun beektaa? Kulle Maal jechuun hangalla waan hangalatti yaada kan jechuudha. lafaa jira saatiin jeessin jee. Eh? Alhamdulillah rabbil alamin yaa rabbii kiyya warra jalqab keessa diriirsaa ilmoo lafa jiraachiftee haa haali qalma alhamdulillah qismiti yaasa keessatti hafe diriirsaa wallahi qismiti yaasa keessa jira wallahi dhalaan hundi qismi hundi isa keessaa fudhatte Eh. wallahi naama ni gaha Wallahi waan ajaa'ibaati. Eh? Homaan jettu haa taate Akkamitti jirtati? wallahi mirkaan alhamdulillah Suman argaa bar nu bohaarsaatuma oolta. Ha? edaa siine namni kun hambarsin seene wallahi Yaa asuma jalan jiraa bar ijoollee tana jalaa dhufannee tatteenya ijoolleen nama nama hin dhiiftu. An sillaasi ta'uu beekee waan akkatti afaan ol qabee qofla obboleessaa wal qabadhee yesuus akka dubra qofla. Maali yoo maal kofluun sirrii bar kofluun gammachuudha bar. Nazi gaal jirta lakkee nazi gaal jirta si beekte ta'uu nazi gaal jirta hin beeku. Kofli maallaqa ta'e addunyaa kanarratti amma. Karaa karaa itti keenya deemu maanta karaa itti keenya deemu. Oo jaffee maal qabdoo maalu nu yaamta. Yaa wata duraati baga gammaddee kan nuti maaliif yaatanii keessa nu dhiiftanii Oo. Gaafii gaafii bareedduu fi gaafii fardiidha. Maaltu jira beektaa? Harargummaa jalaa bahuun dura harargeen maalii seenaa beekuudhaaf dursa. Maaliif beeyna? Hin beeynu. Yoo seenaa beeyte waan san mormatta beeyte. Yaa. Dura seenaa baruutu dursa. Namni seenaan beeyne abbaa nama abbaa nuti sii galee jalqaba wanni nu barbaachisu Harargeen ganni isii bara 82 jirti umriin isiidha. Bara 1943 Hayila Sillaaseen gaafa Ingilizitti baqatee baqarraas deebi'e maqaa kana Harargee jee warra gartee uummata Hararii kanaa wajjin sulxaanota Hararii wajjin taa'ee maqaa kana moggaase. Bara 1943 akaakiyyan kiyyallee ni beekaa beekan. Hayoo. Dhiyoo tanaa bara. Haa. San dura addunyaa tanarra wanni Harargee jedhamu hin jiru. Hin turre. Takka abbootiin teenya dhageessee hin beektu, abaabileen keenya illee dhaganii hin beekan. Jecha Harargee jiru. Takkumaan dhagaamne. Harar gaafa Mililik, zabana Mililik, carcartuun carcara awuraajjaa jedhamtee yaamamti. Bulchiinsa Mililik keessatti. Even Baale bahaa kanallee itti gad dabalanii carcar jedhamteeti beekamtii jechuudha. Bara Mililikii beekadhu. Harargeen bahaa tun Harar awuraajjaa jedhamtee beekamti. Ogaadeen dabalatee. Harar awuraajjaa. Harar awuraajjaadha. Harari Harariin tunii fi Harargeen garaagarummaa qabdi seenaa adda addaati. Harariin tun uummata Hararii kan amma jiru kana bara dheeraa ganna dhibba meeqa dura dhufanii achi jiran isaan magaalaa Addaree biyyoo tana. Amma namni keenya addan beeku waan tana Adaree jedhaniin uummata kanaan. Uummanni kun Adaree jechuun hin fedhu. Adaree takka amma Hararii. Akka nama Oromoodhaan gaallaa jedhaniin itti ilaala yoo ati Adaree jetteen. Maaliif beektaa? Maqaa isaaniitii miti. Maqaa isaanii miti. Maqaa Isaan maqaan isaanii Harariidha. Maqaa Uummata Oromoon Hararii. arrabaa jetteen arrabaa jetteen Oromoota arrabaa jeen. Sirriidha. Adareen nuti uummata jennee yaamnu tun maqaa uummataa goonu tun adareen tun adaree biyyooti magaalaa Oromooti. Maqaa Oromooti jechuudha maqaan kun. Hin beekan gaa dhaloonni kun amma waan tana asumaa si morman. Addaree'ee jechuudha addaree'eedha. Addaree biyyoo irraa dhufe yaa. Addaree'ee jedhiin. Adaree biyyoo irraa dhufe. So uummanni kun yeroo Minilik kana jechuu Harar awuraajjaa jalatti Ogaadena dabalatee Harar awuraajjaa jala turanii jechuu. Ganna meeqaaf turan beektaa? Ganna 56f. Si galee erga ganna 56 carcara awuraajjaa fi Harar awuraajjaadhaan Minilik bulche booda Hayila Sillaaseen dhufee 1943 Harar gay jee moggaasee jechuudha. Akkasitti ganna 82 umriin isii. Geeyitan baana wayi geeyita ammaa tana baana dhageenyi sana gaafa sana. Gay afaan Adareeti. Harar jechuun Hareeti hareeti. Adaree Harar jechuun uummanni Harar jechuun naaf hima dura uummanni dhaggeeffadhu. keenya akka uummata kabajaa qabu. Harar naaf himaa dhagaye. Harari uummata ollaa keenyaa uummata kabajaa qabu. Galee uummanni Hararii kabajaa qabnaaf nuti. Garuu maqaan kuni hidhatee dhufe waraanni Ottoman Empire Turkiin warra Turkirraa jechuun warra Ottoman Empire kuni waraana biyya teenya kanatti ergan. Waraanni sun nama 405. Namni 405 qubee abjad qubee arabaa yoo beektan amma seenaa Google godhaa laalaa. Qubee arabaa jala yoo seente H'n H nambara 5 qaba if jalaa. Qubeen abjad kuni nambara if jalaa qaba qubeen arabaa. H'n nambara 5 if jalaa qaba. R'n nambara 200 qaba. R'n tokko ka biraa ammas nambara 200 qaba. H R R jechuudha. Agartee? Thank you. H R R jechuu. Kun jechuun maal jechuu beektaa? Koodii waraana saniiti jechuudha. Nama 405 jechuudha. 200 raa tokko 200s raa tokko 400 miti. H nambara 5 405. Koodii waraanni kun ittiin dhufe jechuudha. Harar HRR jechuudha. Amma gaa oggu dhufanii addaree biyyoo tana qubatan, ganda isaan qubatan kana maqaan isaa maali? Geey jedhamaa jechuudha. Geey jechuun afaan isaanitti ganda Hararii jechuudha. Ganda waraana sanii jechuudha. Amma sii galee? Harar Geey. Kun seenaa dhugaa tan gartee Oromoon baruu qabu. Qubsuma waraanaa jechuudha. Qubsuma waraanaa jechuudha. Kaambii waraanaa jechuudha. Kaampii waraanaa Yeah, jechuudha. you're right. Kaambii waraanaa jechuudha. Amma gaa gaafa maqaa kana beeytee baratte, maqaan kun Oromoota baha qubatan damee Bareentumaa sadii gurguddoo, Humbanna, Bareentoo fi Afran Qalloo, bakka ni bu'aa kajuutti dhufna gaama. Maqaan kun bakka nu ni bu'aa kajuutti yoo ka dhufnu taate, maqaan kun aadaa, seenaa, duudhaa